Jaartiin ijoollee alaa dhiifama naan jedhanii amma isaanumaatu isaanumaa walii gallee. Inni dhagaa. Wallahi. Addaree rabbisaa wal Nagaa rabbi isaa rabbi. Amiin amiin. Amiin amiin wallahi. Sana malee inni biraan jirtu. Amiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Iid Mubarak bagatti geessan isin jenna ayyaana Iidal Fixiriimi. Iidal Fixirii warra amata hedduutti deebi'u isin haa godhu. Har'aan tana naa fi gadaa wajjin argama. Akkasitti bagatti isin ga'e isin jechuudha. Dhumne isin irraa bannee jira booda kana. Hamdi jamannillee kunoo. Gajaa hamdi. Itti aana. Akkasitti gaa dhumnee bakka itti isin ga'e isin hundi keessanuu Oromoo tiyya warreen biyya Oromaa jirtan warreen biyya keessa jirtan hundi keessanuu baga itti isin ga'e warra amata hedduutti deebi'u rabbiin haa godhu. Karaa booda kana waa hedduu jira waan mashquula nu godhe kanuma kanatti isin dhufuu hin dhaqqabne. Arraan kanaa jechuudha silaa ganama irraa jechuudha. Viidiyoo akkuma marreen naannoo keenya kana mashaakilaa tokko jira. Arabaatu wal lolee sanii ifaa nurra dhaamsanii torbaa kana ifaatu nurratti dhaamu jira sababa ifaatti jechuudha viidiyoo illee isin maruu hin dhaqqabne jechuudha jara keenya. Nu amma as booda walitti deebinee jirra amma ija salaannee gallee akkasitti viidiyoo ammaan tana isinii gallaqabne. Takkaan egaa jara keenya inni warraan tana gadaanis ana biratti argama. Umu seenaan ammoo la Araan tan gadaanis ana biratti argama. Umu seenaan bakka biraa jirti illeen isaa boodaa hundatti akkasumatti gaa karaa gadaa hin dabarsa sagantaa qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenya jira jirtu uummata keenya qaalii. Eid Mubarak, Eid al-Fitr. Baga itti isin gahe uummattoota muslimaa baga gammaddan nutilleen hedduu takka gammannee wallahi obboleeyyan kiyya gammachuun tiyya gammachuu teessanii teessan tiyya hedduu takkaan gammade gaa waan hedduu takka namatti tolu wallahi islaamarraa dhalachuun kiyya islaama ta'uu kiyyaaf hedduu takkaan fitti gammada alhamdulillahi rabbil aalamiini. Akkasi gaa hordoftoota keenya baay'ee takka gammanne akkam isin naganaa qabdanii fayyaadha. Akkuma ga'aaniin jaalalaa ammaan tana sitti isinii dubbatee isiniif odeessisanitti obboleeyyan kiyyaa hedduu takka ga'an nuti tana durallee isin fuula miidiyaa irratti dhiyaachaa hin jirru soomana kana keessa illeedha. Hedduu takka akkuma inni jeetti mashkuula taane mashkuula irra jirra. Akkasi gaa dhabamne jechuun obboleeyyan kiyya nuuf kolcha isin jenna. Dhiifama isin jechuu barbaanneeti obboleeyyan keenya gaa. Hedduu takka nuti isin kabajnaa, isin jaalannaa, isin ija teenyaa nuti eega rabbiitii gooftaan keenya uummata keenya waan ta'eef obboleeyyan kiyya gaa nu biratti isin qaalii waan taataniif nuuf kolchaa isin jenna deebinee jira gaa waasin ganaa wal jijjiirraa. Akkasumatti gaa warra laal iddana illee gaa amata hedduutti deebi'u nu haa godhu wallaa itti biranaa kun hedduu mirqaana qabdii soomannis hedduu takka namatti tola. Asumaan gaa karaa Abu Uzeyfa hin dabarina. Ayyoo. Salamtaa baradhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtu hordoftoota chaanaa irratti argamtan Eid Mubarak isin jecha bagatti geessan hundi keenya alhamdulillah baga rabbiin gartee ittiin nu ga'ee galanni rabbiiti. Akkasitti gartee warra bara kumaatamaan illee deebi'ee soomu rabbi haa godhu. Kanaafuu beekaa baatiin baatii ramadaanaati namni hundinuu hidhamame beeka isin dura nama addaan babbatee ture. Aanee jaalaajii gadaa tuubjii isaan hundinuu bakka dalagaa isaanii mamarraa deeman malee duraan gaa ramadaana. Waan akkasiiti gaa kun warra iida haala kanaan gooneeti gaa olii waa takka gaa dalagaan deebite asumaan dhagaa isin jenna. Anis garuu chaanala kanaaf haaraya warroottan gartee na baruu barbaaddan Hamdii yookaan Abu Huzayfaa naan jedhanii maqaan garuu itti beekamu Abu Huzayfaadha maqaan haaranii zamana boodaa kan dhufe. Nuunnoon tasaati. Kun Huzayfaan jedhu sunilleen Mul'atti mul'ata jetti godha. Ah rafu jira. Jara keenya asumaanuu please innillee yuutubara haaraa ammaan kana karaa keessan dhufe karaa miidiyaa kan dhufe. Abuu Zeefaa jedhama. Dhuguma kan sirrii Yaa amma sirrii kan. Yuutuubiin kee Yuutuubiin Abuu Zeefaa jedhama sirrii. Kanaas akka itti nuti liinkii isaa isin keenya dhaqaatii akkaan gulaala. Tap tap godha, tap tap. Akkas. Maali kakaataa malee subscribe maal jennee naan Share, subscribe, like. Subscribe jedhama. Garuu dhiifama hin beeku ture waan beekne qabaachuu rakkoo. Rakkoo gosa rakkoo. Isa nu banni beekanii. Akkam godhaa laata? Abuu Zeefaa itti barreessitan bakka akka gootanii sanbootaanis akkatti kan qindeessan. Akkasuma akka boossi hin dhaabbisu. Boossi hin dhaabbisu. Waan akkasiiti wajjin jirra. Egaa eega taraa dura subscribe boodan saniin boodan akkanatu hin Akka godha. Saniin booda boossi. Boksii. Booda boksiidha. Fiizichaan taatu. Hanga jechuun Waan hedduu takka nama gammachiisu gaa eeddi irraan tana wallaahi kunoo nutillee gaa waan uumama qabanii rabbi sodaatanii akkama teenyee biraa kun haasuu. Akkuma teenyeen wallaahi alhamdulillah ne shukrii gatu jirra. Egaa waan uumama qabanii. Achuun bari asiin nu gootinu alhamdulillah. Ni mara fayyaa qaban Ni mara obboleeyyaa kiyya gochuu fi kan agartee. Wallaahi alhamdulillah. Amma waan natti ajaa'iba ta'u kalee guyyaa za'an tun soomanaan oollemee amiree banaa. Guyyaan kun bar tokkuma yeroo deemee irra fide malee guyyaan kun tokkuma jechuudha. Aduun kalee isa akkanuma bee. Arra nyaanyaa. Kalee isa kun soomanaan oollemma. Kun afaanidha. Akka waan- Waan hundarraa soomne jechuudha. Amma kun warra alhamdulillah akkatti bira tarrafnee iidaatiin guyyaa soomanoon hin taane. Namni tokkollee soomanni guyyaa har'aan taraa hojii akkan ta'e yoggaan wayintu du'e. Fayyaa yaa xiqqoo Waama danda'an hin beekne rahaa godhanii beekta. Akkasitti kanarraa alhamdulillah hin jaalan makka yoo ta'e Umurii gurguddoo wallaahi umurii galchina wallaahi. Maanu Awaan immoo maqaa kee kanallee sirrii si jedhee mana biisii jetti. Madaaga. Idaa bakka tolfatte. Maashaallah wallaahi hedduu takka namatti tola. Sitti abuzee ballee sirrii tolfatte. Garuu waan kaanii beekte mataa maaliif hin muratin hedduu Namni irra baay'ee rakkoo karaa kana ta'e waa mataa baachuudhatiin naan jedhe. Egaa iida gaaranii iida kana Dhuga sila iida dhaqeetiin namichi akkaan cile jansan namichi sirrii mataa tolcha naan jedhaniiti asii ijoolleen salphaa xiyyaarratti Zama qaba. Zaafa isaa bira qaba nama 20 kanaan dura jira. Oy duuba xiyyaara hundura. Sa'aa lama mukkana taa'eetiin gadi wanti waan adda jedhu. Maddiin duuba. Maal? Anuu manni biraa jiru. Akka daa'imman jira. Mucaa keessi ni balleessa. Oya ziituu ni balleessitee mucaa kan gadi Biyyaa galee gara. Awwa akkasitti hin firraanu. Dhabee zaamaan dhabamee jechuun hordoftoota keenya uummanni uummata dhugaa jechuun mataa biyya dhabee akkasitti zaamaan guutee firraa si deebi'ee namni hoggaan karaa deemu awwa mataa. Takkaan hojii jara keenya maal jedhan iida jechuun uffata jijjiirannee uffata haaraa kaannee Bitattee? Huccuu bayattee huccuu ijaa bayattee wallaa namaan tana duraan gartee gafaa ijoollummaa ijaa yaa rabbi iida fidii itti dhufte huccuu ijaa sana gidan daree garaa lafa dhiti rafaan haga Innaa si tolu. Innaa tireensa. Yoo sanuu dhabdee. Yoo dhabdee. Yoo san dhabe gaa bootiin baraa buusa qaba. Iidan godhu. Gaafa jiraan sun. Ijoollummaadhaan ammaan kana akkasitti osoo boonnee adda akkaan maal jennee kana hunda hin taane. Ooltummaa balmaaniiti bara. Miskiin meeqa meeqa jira? Kan guyyaa irraa kana hunda hin qabne. Yoo sadaqatti bar boolu reettumaa sadaqan isa nu taane. Awwareetti sadaqan isa nu gaa barkaa miskiina maal haasofte saayiba kiyya reettiin takka takka baafne miskiina foomsan guutuu hin reeffinne. Abuzee falleen kun akkasitti innillee baasuu diyyaadha. Kanaa jinaafte? Ariyaa waan xiqqoo hin gadhiisi. Horii minamee uuma qabanii manii diimaa. Yaani haan eegalte waama qabee rabbi sodaate beekta. Maqaan mirbi sodaanna dhugaadha silaa irraan kan guddoo baanne. Wallaan ammaan tan silaa guddoo baadde. Dhiqadheetiin uffata haaraa haadhee boonaa sun taane. Kana wallaan miskiina kan meeqa meeqa jiraamti haa waan gatuun qaban. Kana bira gargaaru. Maree dhiirti akka rabbileen dhiyaatu karaa sana. Dhiqanneetu boonnee kan anum argaa rakka namni gariin. Kana booda silaa dhugduma wanta kan qabne jechuudha kan guyyaa irraa kana. Amala keessa waan qabu hundi itti fixee. Yaani haqiishaa waan qabne uffatuma fixeetuma Uffatuma waan haqiishaa waan qabne. Deemu jira qaba. Haadha manaa isaati cinqii godhaa jechuudha. Wanni kun sun waan fokkotaadha. So waan bareedu so waan bareedu. Yeroo fedhetti. Uffataan kan jijjiiradhu aadidha. Ijallee yoo ta'e akka feetti yoo jijjiiratte miskiina nama si hin geenye. Kasii gadi ilaaluu qabdee. Ilaaluu qabdee. Odoo namas yoo amma fakkeenyaaf nama naa oliitti ilaalettee waan qabduun uffata gara galchitee kofoo sirra qaalii takkaa fi namni sirra qaalii tokko bitattee an keessa yeroo ammaan kana keessatti namni wanni na dhibu namni uffata wayii tokko irra bitan yaniitu bakka yaani zabanni kaa huccuun wanni jedhamtuun dabartee barga waan utuutti hin dhaqabne. Laa, Abbootiin keenya waa itti hin dhaqabne. Namni immoo tata guree. Egaa zabanni mana namni kootaa waan ana haatee suufatti dhee deemuun suni. Nu dura Ati maal goota? Egaa. Jireenyuma afaan keessattuu nama hasin geenye. Ifii gadi ilaaluu qabda. Ifii gaditti ilaaluu qabda. Maaliif jireenyi humnaa nama mokoraa nama tokko tokko jira jireenyi humnaan ta'an jee ibsiftee haala jireenya hallaalee waan dalagu haallee dhabee itti aaru tokko jira. Sanatti amma ishee rabbiin hajin wal quba qabaachuudha. Sa. Ta'ee ammoo wanni ati ilaaluu qabdu amma saabaan kee tokko jira yookaan biyyarraa hojii baatan isa san takkaa kaasee dabartii fi isa rabbiin sila dabarse kana halaaltee ammoo ati hamilee si buuti. Sa. Ammaal fi akkan dhabee jettee barra bu'aatu aarta. Silaaniin kunis akkana ta'ee. Ee ta'ee jettee aniin kun mungkin abarsan qaba moo maali? Ani kun hogguu akkanumaa. Ati ammoo ati rabbiin fayyaa si kannitee fayyaa si kannee wani jennaan alhamdulillah jettee nama as hin geenye meeqa meeqa jira Egaa miliyoona. sallaaloo qabda. Rabbi jee barsan. Miskiina si gadi gartee haala fi hamiila dhabe falaa malee hawwachuu bonulaalee duraan ni beeksisa. Rabbi jee akkasitti saahiba hiisan nuti illee ammaan tana kanuma si gadi ilaalaa beeku. Nuti samma huccuu gartee. Maaliif jireenyuma keessattuu maaliif rabbiin addunyaa kana kan nu oolee akka barutti jechuu duratti nama as hin geenye jechuudha. Asirra miskiina meeqa jira kan laaltee ayyuu araan kana eessan jiraattee bakka jirtullee iblaaltee alhamdulillah jettee bira san booda Gariin barboota nama kan beekne jira barta. Tanumaa kan beekne jira namni garii haa. Tokko gaaf tokko isaan nama afurii warqii qanna jedhanii jira. Warqii qanna jedhanii aniiti namni isaan nama afurii Muhammad Ali jedhanii dhabi boo akka inni rabbiin itti kan dhabe. Nama immoo jara sadeen saahiban isaa guutuun isaanii gartee maallaqa ishee guuttatanii dudduubanii inni waan takka dhabee dhufe. Waggaa ganda galu baaraka mee aboo rabbummaa sun namichi hafree warqii heettamanii. Eessuma jira eessuma sanuu gartee. Wama balleessi beekaa akka ta'e fagaatee kam jee namichi. Nama kana fa'aa jaarkoo Sunqaa faragaa. Rabbummaan kun wama balleessi beekaa akka ta'e fagaatee jedhee. Sun dargaa rabbi seenee. Awwa namichi hafreetti qabaa jedhanii ganti walii galee diga warri maallaqa illee dhufisan. Achiin boo isa kanas gartee dhaburra harkatu wayyaati. Wanni keenya waan keessa jedhanii fuudhanii 2000 harkasi dhanii beekan wayyeessanii qalbii isaa kana. Kafriin dhiiraa maraatiin jedhanii mancaa fi gaa'eette mancaa jira karoolii kana. Mancaa sanii fi gaa'ee beekan eessuma jiraannummaa sun jedhu. Achi mancaa irraa fuudhanii wayyaa eessee rabbi. Tokko wayii kasee tokko naa tokko. Dhaqee du'aa wayii godhate beektaa. Gujiin godhate yaa rabbi waan kanaan yaa rabbiin kun gaawee yeroo biraa fakkaata. Diridee kadhate. Hidha dhabee yommuu yeroo biraatti du'aa sun qeeloo isaan barte. Gaa silaa waan biraa hidde yaa rabbi mee dhagaa faana dhahii jedhe. Gidee dhagaa faana dhahii kayyaan tokko waggaa jira laa ol akkatti jira. Dhagaan kun bahuudheetu itti galee haa gaa silaa takka takka dhoota. Ee tana itti Akkasitti sunis beekuun hin dandeenye jechuun waan sana quba qabne rabbitti rabbitti dallansuu seene jechuudha. Maaliif du'aa'ee godhate du'aa'een sun odoo naan qeebalamte naan qeebalamne bakka addaan baafatee mee dhagaa kana dhahii gubbaatti itti lakkisa. Haan naan kun ni sugaa isa kana Kakak beechaa Takkanaatiin nuti irraan kana asumaan dhugaa seenaa bireetti tokko isin qabannee dhumne akka itti hubattan abdii qabna jara keenya. Kanuma keessa jechuudha bakka itti isin ga'ee isin jechaa dhaamsa tokko isiniif dabarsuudhaaf dhumne waan soomana keessa deemaa biyya takka waa'ee bataa bora hojjaa kan waa'ee bultii hiyyaa kana miidiyaa gubbaatti hin baasu jee qad godhee isin himeetiin jira. Alhamdulillahi gadaan faanis galatomanii dhimma san kan gosutti Museenadha. Gadalleen ishii jala deematti waan san godhee amma ammoo. Isaan san hundaa'uu kalaas waliigallee naa fi uummiseen illee waliigallee jirra. Akka itti booda haala guyyaa godhuudhaaf qophiidha. Kasallee na eebbisee jira. Akkasii Akkasii Du'aa si godhe sun. Eebbisee. Eebbisee mi? Eebbisee kan akka Eebbisa eenyuun eebbisa? Nagaan kana biyyaa galuu Ana jaarraa kan galu. Eebbisa galchu. Jee barsa. Akka saabaa ta'e du'aa gootee. Jee sana. Cangasaa baate ammoo ta'u haala wajjin kunnee yoo si balleessa dhiifama. Sana laa dhiifama rakkoon qabu. Maal na balleessuun? Yaani gaa ilma namaa inni balleessin qabu. Waan na balleessin jiru. Wadduu afaan leezanni waliin baduu afaan isin Wadduu zanni waliin baduu jira. Anummaan kana hedduu zanni itti bate maaliif waan kan awwaalaa jeetin hedduu itti aaree jira. Laa dhiifama dhiifama. Hedduu lolee kanaaf gocha wallaa jira keenya illee asumaaniin. Iddoo as booda isinii waraabaa hagaan asii kara galaa ka'ee nagaan kara biyyaa galuuti. Inshaallah isin illee hundaa na guraadha. Gadallee wallaahi dhiifama naan je'ee akkasumatti jaartiin ijoollee alaas dhiifama naan je'anii amma isaanumaatu isaanumaa walii gallee. Ina dhagaa. Haasaan Wallaahi. Dhiifama dhiifama. Addaree rabbisaa wal Nagaa rabbi isaa galchu. Amin amin. Amin amin wallaahi. Sana malee inni biraan jirtu. Wayyo. Rabbi nagaa isaa galchu hattaa Amin. Oo karaa duudee lokkoo rabbi isaa godhu. Wallaahi amin amin amin. Amin amin wallaahi. Manguddoon teenya namni gaaddoon tanaa jiru. Du'aa hin beekne jettee fi galuun takka. Gabaaf jettee sun godhaate. Maqaa fileen yoo qabaatu bareedina. Wallaahi jara keenya an duraan samara kanaaf kara biyyatti soonaa jedhee yaadii ture. Kara biyya malee taatu gaa'e. Akkasitti isinilleen du'aa naaf godhaadha sumaan rabbi si haa galchuu jaadha. Wallaahi booda yoo rabbi jee inshaallah akkan torbaan tokko duratti galu kara biyyatti galu abdiin qaba. Akkasitti guyyaa yoo rabbi jee gadaa kanallee hin ta'anii kana booda hin dhufanii isaaniif illee isaaniif waraqaa baafachaa jiranii. Isaan duraan warra karaa seeraan alaa dhufe beekee karaa hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya akkasitti gadaa kanallee ani booda inshaallah ni galanii yoo rabbi jee isaan durachi biyyattiin eeguu adeema amma isaanumaatu na gaggeessee asirraa gaagan ka'ee hagan biyya galuutti viidiyoo isinii maraati wallaahi iddoo kan gammadee alhamdulillahi biyya kana keessaa harbi na baase kalaas akkuma nama biyya takkatti iblaa jira duraan wanni akkasitti gufuu ta'e kan hambise tokkoffaan gadaadha. Rabbi gollaa saahiba akka malee wal jaalatu gadi adda baanu gaa nam danda'u amma hayyamnee jirra maaliif jireenya akka isaanitti jireenya biyya tanaa tana keessatti waliin qabnu jenneeti akka itti tokko tokkoon wal dura akka isaa akkatti baanu furmaata dhaannee isin dhumnee jirra. Takkaan ati gaa jara keenya du'aa nu kudhaadha. Tana fakkaatti gaa'ii qophiin tiyya ta'arraati asumaanuu dhaamsa kana isin dabarseen jira. Akka isin illee du'aa hin gootan abdii irraa qabaati. Du'aa keessanitti dibadhadha ammoo fidee itti aanu aantu kunuunsinaa fidee akkasitti nagaan kara biyyaa nin gala inshaallah. Torbaan tokko hin taa'u isin wallaahi du'aa hin godhadha. Yoo isaan boruu yoo kottu wajjinii ana yaaman yookaan boruu isaan jechuudha. Torbaan kana keessa jechuudha. Har'an galaa boruun galaan beeku yeroo isaan itti ana yaamanitti nasi. Meeqaa fi qopheeffadhee godhadhee taa'u jira. Gaa wallaahi jara keenya du'aa keessan ittiin kufaadha. Kana fakkaate gaa'ee qophiin biyya ta'arraa fi gadaa yaada qabdu darbadhuuti. Karaa gola fayyaa. Obboleeyyan yaa wallaahi haasawaa fi gartee maqaaf maarra yoo gabaabbattee bareeddi jedhanii akkas egaa wanni haasunii akkuma kan tures isinii dubbannee dabarsinetti obboleeyyan kiyya yaadaan hin qabu nagaa rabbi haa galchuu gartee isinis asumaan gartee du'aa itti godhaadha ani gadhiisee jira du'aa godheef isaas keessa na qaba illee kun laaltanii gartan kana anarra booda gartee haa galuun jaa nagaa rabbi haa galchu isinis asumaan gartee du'aa godhaaf dhaamsa kiyya kana gaa'ee asumaan kara hamdi yaada qabdaa. Ani garuu yaada guddaa miti hordoftoota keenya akkasuma ga'aaniin kalaas nan gala jee rabbi nagaa naa galchuu silaa'uu beeka namni biyyaa bee silaa haguma carraa biyya namaa ture malee numa galaa bee Ni galee. akkasitti namuu haaluma yerootiitu mudatu mijaa'uu fi dhabe malee. Nama ufunuma kan lafteenya akkasitti bakka annis gabamna hin gala jira nagaan haa galchu. Sanuma qabna. Asumayatti walitti dhaabna silaa beeku dubbiin ayyaata qabdu yoo qabaannis bakka walitti dhaaban malee dubbiin ayyaata qabdu. Ayyaata qabdu jedhanii bye bye. Kana ollaa jira kan nagaa amma qophii biraatti wal deemutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa. Kan fuuliin fuudhaa ulfeessa.